Akka jirtan daawwattoota keenya kun qophii keenya xiyyee milanaati. Qophii keenya xiyyee milanaa har'aatiin kan irratti xiyyeeffannu malaamaltummaa irratti taa'ee malaamaltummaan keessattuu yaaddoo biyyoota garaagaraa akkasumas Afrikaa fi akka biyyaattis kan dhufnoo ta'e akka Itoophiyaatti akka naannoo keenyatti sadarkaa maalirraa akka jiruu fi ka'umsi isaa maal akka ta'e kan irratti kaasnee mari'annu ta'a. Egaa istiidiyootti waliin kan turu ani Masfin Badhaasaa Darajjee Gadaatii fi Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti immoo diiniin dhimma qorannoo Dr. Alamuu Disaasaa nu waliin kan jiran ta'a. Egaa waamicha keenya kabajanii asitti argamu keenyaan keessaniin maqaa hordoftoota keenyatiin ulfaadha isiniin jenna jalqaba irratti. Ka'umsa isaatirraa kan nuti gara caalu diinagdeedha hiyyummaan malaamaltummaadhaaf sababa kan jedhanis jira. Gama tokkoon immoo siyaasni yookiin bulchiinsi gaariin illee malaamaltummaadhaaf jedhanii kan kaasan jiranii. Egaa garuma diinagdeetiin kan laalloo ta'e yaada lama jira. Hiyyummaatu malaamaltummaadhaaf ka'umsa moo malaamaltummaatu hiyyummaadhaaf ka'umsa waan jedhullee wanta yaadota garaagaraa kan wal mormuun waan ta'eef kanarratti kaasnee amarannu. Biyyoonni addunyaa kanarraa qorannoo kan guddatanis ta'e kan guddachaa jiranis ta'e kamuu biyyi tokkollee malaamaltummaarraa bilisa kan taateen jirtu. Garuu wanti kun eessatti baay'ata biyyoota hiyyeeyyii fi reefu guddachaa jiran irratti akka baay'atu akka heddummatus qorannooleen garaagaraa ni mul'isu. Keessumaayyuu rakkoon malaamaltummaa kun bal'inaan kan irratti mul'atu biyyoota Saharaa gadi, biyyoota Afrikaa Saharaa gadi jiraatan keessatti yoo ta'u, biyyoota hiyyeeyyii keessatti waggaa waggaadhaan sababii malaamaltummaatiin yookaan korrapshin isa jennee waamnu saniin biyyoonni hiyyeeyyiin doolaara tiriliyeena tokko akka dhabanidha qorannoowwan kan agarsiisan. Akka Itoophiyaatti soo fudhanne akka fakkeenyatti bara 2006 hanga bara 2011tti qorannooleen agarsiisan akka mul'atutti Itoophiyaan naannoo doolaara biiliyoona 8 tuqaawayii dhabuu ishii qorannooleen ni mul'isu. Yeroo baay'ee ka'umsi isaa rakkoon diinagdee yookaan hiyyummaan gaheen inni taphatu jechuudha. Namoota gara malaamaltummaa irratti dhiibuudhaara gaheen inni taphatu rakkoo siyaasaatiin olii miti jechuudha. Inni lammaffaa irratti kaa'uu dandeenya jechuudha. Isa kana. Wanti guddaan rakkoo bulchiinsa gaariitii fi rakkoo siyaasaati jechuudha. Fakkeenyaaf hooggantoonni taayitarra jiran yookaan immoo namoonni aangoo qaban karaa qaxxaamuraan duroomuudhaaf taayitaa isaanii sanitti amantii uummanni itti kenne yookaan immoo ergama uummanni itti kenne cinaatti dhiisanii yoo gara ofittummaatti gosaan deeman fedhii sana waggaa horatan jechuudha. Malaamaltummaan bal'achuu danda'a. Itti gaafatamummaan fi iftoominni yeroo dhabamu jechuudha. Kun egaa bulchiinsaa fi siyaasadhaan wal qabata jechuudha. Kan biraa yeroo baay'ee wanti ka'u dhaabbileen siyaasaa biyya bulchan jechuudha. Yoo diinagdee kan to'atan ta'e diinagdee biyyattis at the same time eeguu to'atan milli tokko waajjira keessa jira seera baasa milli tokko immoo ala jira hin daldala jechuudha. Kanaaf seerri bahu sun namoota gabaa bilisaa keessatti jechuudha dorgomanii hojii san irratti karaa sirrii ta'een karaa feer ta'een akka isaan dorgomanii mo'an akka isaan sochii isaanii sochii gabaa bilisaa san jeeqa jechuudha. Maaliif bakka lamatti taphata jechuudha namichi kun. Kanaaf inni kun sochii gabaa bilisaa qancarsuu irratti gahee guddaa taphata jechuudha. Kan biraa onnachiiftuun dhabamuun yookaan immoo mindaan yookaan diinagdee isa jennu kana jechuudha. Innis akka rakkoo tokkootti kaasuu dandeenya. Keessattuu insentif isa jedhamu nama gaarii hojjete badhaasu nama yaraa hojjete immoo adabuu akkuma nama yaraa hojjete adabuun san namoota immoo gaarii hojjetan san immoo badhaasuun jiraachuu mala jechuudha. Yoo kun dhabamu an fakkeenyaaf yeroo baay'ee namoonni kutannoodhaan yookaan immoo naamusaan uummata tajaajilaa turan yoo dhumarratti insentiviin tokko sartifikeetiin tokko rikognishiniin tokko kan hin arganne ta'e inni kun immoo kan hatee yookaan immoo kan malaamaltummaa keessa galee duroomu suni gaafa iddoo sanii ka'anii nama bilisa ta'anii yookaan immoo nama wal argan jechuudha suni gaabbuu danda'a jechuudha. Inni hatee horii suni yookaan immoo malaamaltummaadhaan horii suni isarra fooyya'aa jiruu fooyya'aa jiraata jechuudha san booda kan amantiidhaan yookaan immoo amanama taayitaa isaa san
faayidaa uummataaf oolchee hojii isaa san yeroo kennameef sanitti hojii san xumuree hojii san irraa deeme sun garuu maybe sammuu isaatitti boqonnaa gaarii argata. Garuu kan namicha kaanii kun influensii guddaa isarraan ga'uu danda'a jechuudha. Doktor asirratti akkuma amma kaastan keessumaayyuu malaammaltummaan siyaasaan dhufu kan malaammaltummaan siyaasa wal qabatu kan diinagdee hin caalu kan ikoonomii kan hin caalu yeroo baay'ee olaantummaa kan qabatee jiru isas diinagdee kana kan jennedha kan kaasnu. Waliigala akka biyya keenyatti yoo fudhanne kamtu irra caalaadhaan kan mul'atu boolli ta'ee ba'a jennee yoo fudhanne fakkeenyaaf siistamiin mootummaa sanii siistamiin mootummaa sun diriirsuu fi mooramma malaamaltummaan xixiqqoo fi malaamaltummaan gurguddaa jedhamee bakka lamatti kan qoodame jira. Gurguddaa sana eenyutu hojjeta? Namoota warra gadiitu hojjetamoo namoota iddoo naannoo decision maker ta'an yookaan immoo murtee kennuu danda'an sanidha bal'inaan malaamaltummaa gurguddaa kana kan hojjechuu danda'an jedhamanii kan qorannoowwan garaagaraa agarsiisan. Isaan namoota hiyyeeyyii yoo fudhanne immoo namoota sadarkaa gadi aanaa yoo fudhanne immoo hangas mara diinagdee biyyaa miidhuu kan danda'an malaamaltummaa hagas kan hojjechuu danda'u kan jedhu. Siyaasa wal qabatee murtiin siyaasa wal qabatu poolisii hojiirra oolchuudhaan poolisii san diriirsuudhaan achi keessatti immoo malaamaltummaa raawwachuudhaan isa warra gadaanaa immoo isa olaanaatu sadarkaa guddaa qabata. Kami amma diinagdeedha immoo kan siyaasati Itoophiyaa keessatti olaantummaa kan qabu kan jedhu kana yoo ilaalle akkamitti wal cinaa qabuu dandeenya. Dabalataan illee keessattuu asirratti maal kaasuu dandeenya biyyoonni diinagdeen isaanii diinagdeedhaan badhaadhaan illee yommuu keessatti babal'atu argina. Malaamaltummaa keessatti kan babal'atu biyyoonni diinagdeedhaan badhaan kan akka Kooriyaa Kaabaa fudhachuu dandeenya, biyyoota Raashiyaa mataa isheetiin fudhachuu dandeenya. Isaan kunneen diinagdeen isaanii illee kan guddate malaamaltummaa keessatti garuu biyyoota adda dureedha yaamaman sadarkaa addunyaatti kan laalloote. Siistamni siyaasaaf diriiree fi diinagdeedhaaf diriire kan wal fakkaatu kan walitti makamu yoo ta'e addaan fo'uudhaaf illee gabaa bilisaa sanillee uumuudhaaf qooda olaanaa akka qabudha kan inni mul'isu. Garri caalu garuu diinagdee qofarrattis kan jala sararu kan ta'u yoo ta'e diinagdeen kun keessattuu biyyoonni immoo diinagdeedhaan badhaadhan kun yommuu itti malaamaltummaan itti baay'atu akkasuma kan Liibiyaa illee kaasuu dandeenya. Walitti bu'iinsa keessattuu Gaadaafiin waggaa 42 kan bulchaa turanii fi biyyi tun diinagdee ishee guddaadha. Boba'aadhaan badhaatu kan taatee fi lammiileen ishee illee badhaadhee kan jiraatudha. Haa ta'u malee malaamaltummaan toora sanatti baay'atu hedduudha jechuu dandeenya. Kanaan wal qabsiisnee diinagdee irratti koozii yookiin sababaan guddaan diinagdeedha jennee kaa'uu dandeenya. Keessattuu hawaasni keenya yaan kan malaamaltummaa kennu fudhatu suni keessattuu hoogganaa olaanaas haa ta'u inni kennu fudhatu san bira hoo barmaata yookiin yaadanni jiru maal fakkaata waan jedhu sunillee laaluun barbaachisaa natti fakkaata gama kootiin. Diinagdeen yoo jiraate malee jechuun guddina keessa dhufa jechuudha korraapshinii. Maaliif kun hidhataa ta'uu danda'a? Guddinni waggaa dhufu investimentiin waggaa dhufu gabaan babal'achaa deemu sochii diinagdee yookaan immoo sochii biizinasii yookaan immoo sochii maallaqni walii gadi gabaa keessatti jechuudha socho'utu jira jechuudha. Yeroo kana hojjetamu yoo gabaan babal'achaa deeme daldalli babal'achaa deemu akkuma san korraapshiniis yookaan malaamaltummaanis bal'achaa deema jechuudha. Yoo diinagdeen hin jiraanne maybe gabaa bakka iddoo guddinni hin jirretti wannoo kanallee yaaduun hin danda'amu jechuudha. Maaliif wanti jirus yookaan qarshiin sosocho'us kaapitaalli gabaa keessa jirus sochiin jirus yoo gadi xiqqaate mul'atee bahuu hin danda'u jechuudha. Guddinni diinagdee keessatti kan malaamaltummaan mul'achuu danda'u. Garuu karaa biraatiin yoo ilaallu namni rakkoo diinagdee malaamaltummaa keessa seenuudhaaf rakkoo diinagdee dhuunfaa yookaan immoo rakkoo hiyyummaa dhuunfaadhaan seena kan jedhu sanii literacharii baay'een deeggaran. Namni waan hiyyoomeef gara malaamaltummaatti jira insentivii dhabuun namoota akka garas dhiiban literacharii mul'isa. Garuu parsanaalii namni tokko waan hiyyoome qofaaf yookaan immoo waan diinagdeen isaa gadaanaa ta'e qofa wanni kana keessa yookaan immoo yakka malaamaltummaa kana keessa gala jedhamee yaadamu. Guddinni jiraachuunsaa sochiin maallaqaa jiraachuunsaa ka'umsa tokko haa ta'u malee qabeenya ofii keenya qabnu illee itti fayyadamuu irratti fakkeenyaaf akka naannoo Oromiyaatti akka biyyaatti kan laalloo ta'e iddoon baay'ee malaamaltummaan itti mul'ate sabni guddaan itti mul'ataa jiru lafa toora lafaa irratti mul'ata jechuudha. Saniif qabeenyuma
jiru kanarratti itti fayyadamuu irratti kasamni guddaan akka jiruuf kunis immoo dinagdee qofaan wal qabata jennee akka Dr. Kaasan akaasuu baannu malee bulchiinsa gaariidhaa fi akkaataa riisorsiiwwan yookiin qabeenya uumamaa qabnu kan itti fayyadamuu irratti jiru irratti illee wanti kaasnu jiraachuu danda'a. Dabalataanis immoo qabeenya toora tajaajilaattis kan laallu yoo ta'e toora taaksii, toora daldalaa fi gabaatti akkasumas caalbaasiiwwan mootummaa garaagaraa mo'atanii maallaqa mootummaa qisaasuu irratti toora kanatti kan baay'atu. Saniif kanaan kan wal qabsiisne ilaallu yoo ta'e toora kanatti baay'achuunsaa moor dinagdeen ka'umsa tokko haa ta'u malee gara caalu garuu kan irratti xiyyeeffatee malaamaltummaan kun babal'achaa jiru imaammata keenya yookiin seera diriiressan tokko hojiirra dhabuu hojiirra oolmaa dhabuu isaati. Lammata immoo seerumti diriiressuun yookiin imaammanni diriiressuun akkaataa jalqaba irratti akkaataa qixa sirriif yookiin gabaabaa iftoomina qabuun diriiruu dhabuu isaati kan mul'isu natti fakkaata gama gootiin. Shinii waan kana dhaabuu danda'anii fi hir'isuu danda'an kanneen akka farra malaamaltummaa akka naannoottis akka Oromiyaattis of dhaabbatee jira. Akka federaalaattis komishiniin naamusaa farra malaamaltummaa federaalaa jira. Garuu institushiniiwwan kunniin erga dhaabbatanii jalqabanii hangam rakkoo uummataa kana yookaan malaamaltummaa biyya jeequu danda'u akka walqixxummaan hawaasni biyya kanaa walqixxummaadhaan qabeenya isaarraa hin fayyadamne godhu kana ittisuu keessatti gaheen isaan taphatan hagas mara kan mul'atu miti. Fakkeenyaaf fudhannu waan lafaan tokkoffaa biyya kana keessatti rakkoo guddaan malaamaltummaan walqabatee uummata jeeqaa ture kan lafaan walqabatudha. Lafa yoo fudhanne amma diinagdee qofa jechuu hin dandeenyu. Maaliif abbaan aangoo tokko yookaan immoo aangoo siyaasaa sanitti fayyadameet yookaan immoo deemee sodaachisee qonnaan bulaa akkaataa itti lafa fuudhaa ture ikoonomii qofa oduu hin ta'in aangoo siyaasaa amantaa mootummaadhaan itti kenname san namoonni isatti fayyadamanii waan akkasii raawwachaa turanii jechuudha. Kallattii biraatiin yoo ilaallu deemee maalitu dhufa siistamiin siyaasaa biyya keenya malaamaltummaa ittisuu irratti ciminni inni qabu laafadha. Ammallee hangam cimaadha kan jedhu san laaluun baay'ee barbaachisaadha. Toora tajaajila haqaa kennu akkasumas bajetaa mootummaa fakkeenyaaf bu'uuraalee misooma garaagaraa ijaaruudhaaf mootummaan akkuma hawaasa waliin waadaa galetti itti deemuun ni jira. Toora sanittis iftoominni qaamolee haqaatiin wal qabatee tajaajila isaan kennan even miidiyaa irratti iftoo fakkeenyaaf wanti mana murtiitiin qabame tokko yaa gabaafamuu baatu malee iftoominaaf piroosesii isaa san miidiyaan akka hordofu uummanni akka hordofee waan san uummanni illee akka hirmaannaa keessatti godhu dhabuu irratti illee komishiniin farra malaamaltummaa naannoo Oromiyaa sadarkaa garagaraatti even aga godinaatti illee yeroo as dhiyootti akka gadi bu'ee hundeeffame odeeffannoo qabna. Ragaan qorannoon nuyi bara 2015 jechuudha adeemsifnee akka mul'isutti illee wantoota garagaraatu kan malaamaltummaa hammeessuu danda'an. Fakkeenyaaf tarkaanfiin namoota dhimma kana keessatti yookaan immoo yakka kana keessatti hirmaatan irratti fudhatamu cimaa ta'uu dhabuusaa jechuudha. Kun akka rakkoo guddaatti jechuudha kan uummanni kaasee litireechariin garaagaraa illee kan mul'isu. Namoonni yakka kana keessatti hirmaatan yeroo baay'ee tarkaanfiin guddaan fudhatamu iddoodhaa jijjiiruudha jechuudha. Akkuma kana dura jedhame jechuudha. Kun akka rakkootitti kan ka'edha. Kun immoo furmaatan ta'u jechuudha. Maaliif tarkaanfiin sun uummatan barsiisu tarkaanfiin fudhatame sun immoo uummata biratti gadi bu'ee at grassroots level annaa'uun sin taane sababii namichi sun achii ka'eetuma namichi yakka hojjetu sun iddoo biraatti jijjiiramee hojjechuu isaa malee sababii inni ka'eef illee uummataaf ifan ta'u jechuudha. Rakkoo guddaan qaamoleen seera kabachiisan fakkeenyaaf kan akka mana murtii kan akka poolisii jechuudha. Dhimma kana keessatti gahee guddaa taphachuu isaaniiti jechuudha. Akka qorannoon keenya mul'isetti qorannoon biyyoota biraallee akka mul'isutti fakkeenyaaf poolisiin jechuudha sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa irratti qorannoo biyyoolee biyya alaatiitti godhame irratti jechuudha. Akkuma isaan biyya keenya keessatti illee amma fakkeenyaaf qabatamaan matta'aa eessatti kennitanii iddootti kennitanii maaggaa jennu tokkoffaa irratti kan dhufe mana murtiiti. Kana jechuun maal jechuudha silaa qaamni farra malaamaltummaa kana ittisuu irratti gahee olaanaa taphachuu qaban poolisii fi mana murtiiti. Jarri kun yoo itti seenanii jarri kun yoo haqaan hojjechuu baatanii wanti sodaatamu kan biraan jiru jechuudha. Wanti sodaatamu jara kana lamaan sila dhaabbilee kana lamaan. Kun akka rakkoo guddaatti kan biraa rakkoo muudamaan wal qabatee jiru jechuudha. Muudama mootummaan
sadarkaa itti siyaasa irratti hundaa'ee yookaan immoo dandeettii siyaasa irratti hundaa'ee muudutu jira. Haa ta'uti sadarkaa gadaanutti sadarkaa ekspertiitti jechuudha. Muudamni yookaan naannoo sanitti jiru suni yeroo baay'ee wal qabata jechuudha. Kompitiishiniidhaan yookaan immoo meeriit beezidii odoo hin ta'in namni tokko hoogganaa zoonii ta'e aanaa hunda irratti jechuudha namoota dhimma sana irratti yookaan dhimma malaammaltummaa kana irratti isan saaxille namoota immoo fudhatanii kennuu danda'an isaan kana diriirsa jechuudha. Laayinii ofiitti diriirsa jechuudha. Seeraan buluu odoo hin ta'in sistemii isaa mijaa'u san akka isaa ta'utti jechuudha. Akka biyyaaf yookiin guddina biyyaaf fiduutti osoo hin taane akka isaa mijaa'utti jechuudha. Akka ofii hojjetutti kan jedhu. Kun sistemaatik korraapshin kan jedhu fida. Korraapshinii sistemii kana keessatti adeemsifamu arguun hin danda'amu jechuudha. Inni argitu maaliif gubbaadhaa jalqabee haga dakaatitti wal hidhatee jira jechuudha. Kanaaf at least expertii yookaan immoo hoogganaa biiroo irratti hoggaa muudamni godhamu involvementiin hojjetaa gadaanaa. Involvementiin maaliif booda isaaniif accountabilitiin isaa jechuudha. Jara wajjin hojjetaa jara wajjin hojjetu san isin sodaata jechuudha. Yoo involvementiin isaanii jiraate. Kuni akka rakkootiitti jechuudha muudamaa wal qabatee kan biraa tasgabbii siyaasaa fi kutannoon dhabamu. Kutannoon karaa siyaasaatiin dhimma kanarratti jechuudha riiskii fudhatanii jechuudha. Yeroo tokko malaammaltummaan baakfaayir godha. Tarkaanfiin ati fudhattu sun baakfaayir sitti godha. Namoota dhabda jechuudha. Namoota hoggansa gaariirra jiran, namoota sadarkaa gaariirra jiran dhabuu dandeessa jechuudha. Kanaaf in sodaata. Tarkaanfii san fudhachuudha sodaata. Kanaafuu kutannoon siyaasaa yoo jiraate garuu uummanni si cinaa yoo jiraate kutannoon siyaasaa yoo jiraate yeroo tokkotti aarsaa kafaltee sarara wannoo sanii kiliin gochuudha qulqulleessuu dandeenya jechuudha sarara. Gama biraatiin immoo faallaa kanaan maalinni kan jiru manni murtiillee bilisummaan mana murtiillee as keessatti gahee olaanaa qaba qaamni jedhus jira. Akkuma kaasne manni murtii ogummaa irratti hundaa'ee muudamee siyaasaan bilisa ta'ee waan itti mul'ate san murteessuu irratti qaawwi jiru malaammaltummaan akka babal'atuuf ka'umsa ta'ee kan jedhu jira. Dabalataan kan komishinii farra malaammaltummaa illee kaasuu dandeenya. Komishinii farra malaammaltummaa kunillee akkasuma qaama bilisaa ta'ee qaama siyaasa irraa bilisa ta'ee qabeenya biyyaa akkasumas qabeenya uummataa qabeenya mootummaa eeguu irratti qaawwi toora saniin jirullee gahee akka qabudha kan ka'aatee jiru. Mee amma kan Dr. Kaasee wal qabatee keessumaayyuu namoota ciccimoo dhabuu hin danda'ama jedhu sodaan jiru jira. Akkuma inni kaase kutannoon naannoo sanitti kan laafoo ta'e gaddittis akkasumatti dhiibbaa namarraan gaha jechuudha. Garuu biyyoota garaagaraa yoo fudhanne fakkeenyaaf South Kooriyaa kibbaa yoo fudhanne pirezidantii isaanii aangorraa kan buusan sababii malaammaltummaatiin kan wal qabatu. Biraazilis yoo kan fudhannu ta'e akkasuma. Israa'el mataashee Beenjiyamin Neetaanoon yeroo waggaa darbe qorannoodhaaf hanga mana murtiitti qorannoodhaaf dhiyeessuu gahee jira uummanni. Kanaaf uummanni tokko yoo ta'e badiiwwan gurguddoo akkasii sodaadhaan bira dabarru kana maaliif deemee diinagdee biyyaatti dudhaadha. Dudhaa hawaasaa kana diigaa deema biyyattii qucarsaa deema waan ta'eef sadarkaa kanatti sodaachuunis sodaannee immoo badii kanarraa hafuu dandeenya kan jedhu sanis laaluun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Uummanni yoo tokko ta'e waan akkasiisan pirezidaantii dhisii abbaa fe'e yoo ta'e rakkoo akkasii shakkidhaan irra jiraannaan uummanni saaxiluu danda'a jechuudha. Kanaaf gaheen uummataa salphaa miti naannoo kanatti kan jedhu kaasuu barbaada. Egaa garaa dhumaatti moroofumee iftoominnii fi itti gaafatamummaan kun akka dhufuuf kallattii gara fuulduraatti gama kanaan hojjetamu jalatti xiyyeeffannee isaatii kan nuti. Biyyoota hedduu keessatti illee biyyoota Afrikaa keessatti rakkoon jiru rakkoon nama qaama seera baasuu fi qaama seera kabachiisu wannoon isaa addan bahu jechuudha. Judiciary and state power kan jedhu. Yeroo baay'ee interventioniitu jechuudha. Siyaasa interventioniin siyaasaa gara judiciary kana yoo seenu tarkaanfii fudhatamu san laaffisuu danda'a. Abdii kutachiisuu danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf biyyoota guddatan keessatti biyyoota akka Ameerikaa keessatti state powerii kan qabu pirezidaantidha. Aangoo isaatiin ala waan tokko hoggaanni murteessu manni murtii immoo hin dhaaba. Hin haqa jechuudha isa. Because there is a clear difference between state power and the judiciary. Garaagarummaa ifa ta'etu jira. Akka sanitti yoo biyya kana keessatti illee jechuudha biyyoota guddatan jiran kana keessatti akka sanitti
garaagarummaan aangoo ifa ta'e dimaarkeeshiniin yoo jiraate malee inni kun isa kana keessa yoo galee kan jeequ ta'e akka ati jettee rakkoo hojii isaati irratti rakkoo fiduu danda'a. Abdii kutee immoo waan hin taane keessa illee seenuu danda'a jechuudha. Furmaatatti nu kan asitti keenye biyya keenya keessatti barsiisuu kan jedhamutu dursa kennameef. Ragaan nu arganne akka mul'isutti garuu rakkoo hubannoo uummanni relatiivli jechuudha rakkoo hubannoo hin qabu jechuun hin danda'amu. Miidhaa malaammaltummaa geessisuu gaafa nu deebisanii akkaataa malaammaltummaatti calaqqisuu gaafa nu deebisanii. Kanaafuu irratti paaralaalii jechuudha hojjetamuu kan ta'u adabbii. Adabbiin yookaan immoo tarkaanfii fudhatamu suni tarkaanfii barsiisu ta'uu qaba. Tokkoffaa mana hidhaatti hidhuun iddoodhaa jijjiiruun furmaata hin ta'u. Tarkaanfiin fudhatamu suni fakkeenyaaf neeming and sheeming kan jedhamu biyya Awustiraaliyaa keessatti kan adeemsifamu namichi yakka malaammaltummaa hojjete suni uummata fuulduratti of saaxila jechuudha. Miidiyaan immoo isa irratti hojjeta jechuudha. Namicha san saaxiluu irratti. Isa kanatu sammuu isaa miidhee yookaan immoo namoota kaaniif barnoota ta'a malee mana hidhaatti yoo dhokatee haadha manaa isaatiin yookaan immoo obboleessa isaatiin daldalee qabeenya mootummaa fudhate san yoo kan hojiirra oolchu sana akka fedhetti ittiin hojjetatu ta'e hiikkaan qabu jechuudha. Kun akkas ta'uu qaba. Kanaafuu miidiyaan asirratti cimee hojjechuu isarraa eegama jechuudha saaxiluu irratti. Kan biraa akka mul'atetti yeroo baay'ee tarkaanfii fudhatamu qabeenya mootummaa deebisisuu irratti baay'ee haphiidha jechuudha. Akka rakkootitti. Fakkeenyaaf aanaa zoonii Walisoo irratti yeroo marii garii adeemsifnu maal nuun jedhee ani miliyoona 40 fudhadhee waggaa 20 hidhaan waggaa 40 hidhame I don't care jedhe. Kana jechuun qabeenyi fudhatame sana deebisuu irratti hojiin hojjetamaa jiru laafaa ta'uu isaati jechuudha. Namni fudhateetuma deemaa taayitaa gadhiisaa that's all. Akkas ta'uu qabu qabeenyi sun deebi'uu qaba. Akkaataa eeruu itti kennamu fakkeenyaaf akka furmaataatti jechuudha. Eeruun namoonni eeruu kennan yeroo baay'ee gaduudhaaf saaxilaman jechuudha. Fakkeenyaaf otoon barbaadin namni tokko saaxilee dhaqee waa annoo jedhe gadootti fedhii isaa malee iddoodhaa jijjiiruutu jira. Faayidaa seerri ayyimuuf argachuu dhabuutu jira. Haga hojiirra illee jechuudha. Yeroo tokko hojiirra haga ari'amuutu jira. Kanaafuu teeknooloojii fayyadamanii fakkeenyaaf biyyoonni Eeshiyaa crowd sourcing kan jedhamutu jira. Crowd sourcing teeknooloojiin kuni sooftiweeroodha kan online yookaan intarneetitti fayyadamtee yaada kee eeruu kee kennita jechuudha. Eeruu san egaa kennitu eenyummaan kee hin baramu. Ragaa san iskiriin godhee kan itti fayyadamu qaama naamusaa fi qaama malaammaltummaa kana to'atu jechuudha. Kan biraa koomishinii cimsu. Biyyoonni akka Hong Kong biyyoonni akka Singapore qaama farra malaammaltummaa bilisa ta'e riisoorsiidhaan kan guutame riisoorsii humna namaatiin jechuudha kan guutame bilisummaa waan tokko seera tokko wanna tokko qoratee dhimma seeratti dhiyeessee adabsiisuu danda'u jechuudha. Isa san jiraachuu qaba jechuudha. Accountabilitiin isaallee otoo qooda qaama fakkeenyaaf bulchiinsa naannootiif ta'u caffeedhaaf ta'e maaliif yakka executive body'n yookaan immoo namoonni seera raawwachiisan san hojjetan san bilisummaadhaan sakatta'uu danda'a. Maaliif itti gaafatamummaan isaa caffeedhaaf jechuudha. Marii har'aaf jenne isin waliin kan turan Masfin Badhaasaa, Darajjee Galaatii fi Dr. Alamuu Disaasaa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti diinii dhimma qorannooti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa isin jenna. Qophii keenya hafe waliin yeroo gaarii. naannawaa ofii qulqulleessuun fayyaa ofii eeguudha.